Haga gaulah lah, wallah. So bikin nanti ada makan beri suatu mafrutan fa. Jadi nabi ya aswata ada cor. Arwata amma jadi nabi tanah tiga roh mah hinjaru. Kon amma riala shanja cubare dah masya Allah. Garo hata umur delet ubi makan awaya. Lakin dalagat dah memika ubuleyan akhirah dalaga nurra lalu mujra. Karena hujat cora in bayna dalaga lah. Hagati makal dani dalaga tesanir tura. Dalaga tesanir tura lah. Ninjada. Insyaallah Rabbin dalaga gari hada sujud doaina godada. Nawat inti yalla dan fitay janti shurut irba. Ordafa lah. No kaman kita shiron tan aja coda shiro dah shiro biya te biyar no dufte. Masyaallah. Akena mi dalaga mte coda. Indaganne jechuudha shiroo biyya keenya dalagu hindaganne kumar kita yoo biyya keenya kaitika itinin jala insyaallah obboleeyyan tiya dalagaan bayna dalagaa teessan taqabdan irratti rabbiin sabrii fi anni isiniif haa kennu insyaallah distii ani gaddeemti garaki rabbi sabrii isiniif haa kennu insyaallah. Karena ani amma warratu nabira safarihi male uso wallahi kuma dibashan illee taate indalaga daa jechuudha maalifu haga jala taranii hurri gaaddisa waan ta'eef osoo kuma dibashan illee naaf godhanuu taate indalaga daa isaa waan safaraa jiraniif natsaa mana taa'ee agan gallu naan jedhanii ani immoo natsaa akkamitti ta'a deemee riskii barbaadadha jedheeni ammallee yoo isaan kaa'anii jedhan taate dalagaa dhabu dhabe yookiin hituma deewuu kiyya inshaallah daina goda ha kesanille yo namni rabbi la fi dalagaan bira jirtu koomin jalana na barreessadha isniin jedha inshaallah kanaafu wallahi dalagaan hin jirtu obboleeyyan akiraa jabaadha dalagadha bakka jirtaniin baynaadha sirritti dhiirarraa dubartirraa dhiirarraa bareeddi dalagalee yoo dhabdee wal birarree dhayitu homa nyaatti jarri jechuudha. Sinigale nummotu maqaaleen qabnu dalgandarra deemuuf maqaan qabnu maqaa dubartiin waa hedduu itti hidhama waan ta'eefi kanaaf dubartii bakkuma takka yoo teette isii irraa bareeda isirraa bareeda jechuudha maqaa ofillee eeggachuuf bakka takka teetteetini waan takka yoo dalagatte isirraa bareeda jechuudha ilmoo dubartii takka kanaafi dubartiin homa fedhettu wallaahi rakkatullee manuu fi keessatti rakkattee jiraachuu wayya malee maqaa isiin qabu ala keessa dubartiin bultii qabdi bultiin dubartii sirriitti of eeguu qabdi dubartiin bultii ofii kanaafini rabbiin nu haa tiisu inshaallah nullee of tiisina nullee wajjin of tiisina rabbiin irra caalaa rabbiin nu haa tiisu inshaallah isiniin jedha obboleeyyan tiyya subscribe naa godha YouTube kana subscribe naa godha hin dagatinaame waa hedduu waan tokko tokko isinii gadhiisa hagga mana kana jiru hanga dalagaa deemu yaada tokko tokko isinii ibsa jechuudha viidiyoo takka isinii mara hanga dalagaa deemu subscribe naa godha subscribe na bira dhaabbadha like illee godha viidiyoo kiyya yoo laaltanii argitanii shiroon tunin furdatte immoo akkamsi am dagadhe wallaahi shiroo godhu bishaan taate yaa rabbii hiyyaa shiroo akkam goote naan jette amma hiriyaanti shiroo furdoo isii godhe naan jette amma yoo shiroon tunillee ka qal'attu taate qal'atte naan jette mee amma akkam mee isin laalaa shiroon tunin qal'atte moo hin furdatte duuba akkam isila laalaa shiroon akkana jirti ka kuno akkana jirti shiroon tiyya shiroo tana irbaa tolche habii maqaa fedhe jal'isi tolche irbaa dubbatullee waan tatti maqaa jal'e hin dubbatu jechuudha isiin waan haaraa taateef keessummaadha mushurrittiidha argitan kunoo shiroon tuuffadatu yookaan bareeda nungeettu akkasii haal xareemaa gadhii sufa waraabdee bara yeriyoo takki haalaalanii jedheeti shirootan shiroon waan biyya bichaa bira jirtu si ufseeni
shiroon akka birallee jirtu hin beekne akkasii subscribe gochuu hin dagatinaa dalagaa nuti soqaa warri nu beeytan yoo jiraattanii warri as jala hunduu jechuu warri na beeytan YouTube kana jala warri na beeytan warri jiraattan jechuu dalagaa soqaa shaatillee dalagaa soqi ashin hordofti deeki akkasii isiniin jedha viidiyoo isinitti hin dheeressinu shiroon ta'een akkuma argitan kana nu bilchaata jirti nagaan bulaa isiniin jenna hin dagatina subscribe comment share like godhu hin dagatina hordofa viidiyoo adda addaa qabannee isin dhufnaa isiniin jenna khayrii keessa bula ayya cufa